الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي في الله، Obboleeyyan kiyya kan na dhageeffachaa jirtan, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka isin teessan irratti rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu. Duba ahbaabii fillaah, hoggaa waan takka dhageessu, hoggaa waan takka sitti himan, hoggaa jecha takka sitti himan, nama biraa irratti achi hin fassarin. Kara nama biraa quba achi hin laatin, ofitti quba as laadhu. Maaliif naan jee? Allah subhaanahu wa ta'aalaa yeroo Qur'aana keessatti dubbatu, atiis si dubbisaa jira, kaaniis isiis, hunda ilma namaatu bakka takkaa dubbisaa jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa gurra khayriin dhageenyu nuuf haa kennu, obboleeyyan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ija khayriin agarru nuuf haa kennu, obboleeyyan. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qaama khayriin dalaynu, qaama Rabbiif sujuudnu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf haa kennu. Zamanaatu bade. Zamanaatu bade, obboleeyyan. Akkami zamanni bade yoo kanaan jettan taate, zamana keessatti namni waan Rabbii himu arrabfamu. Zamana keessatti walliftuun faarfamtu. Zamana keessatti wallisaan goota ta'u. Zamana keessatti, subhaanaka yaa Allah. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, maaliin si dhiyaana? Yaa akhii fillaah wa yaa ukhtii fillaah. Qaceelloo dhageeffadhu. Addunyaarra jirra, waliif himna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa adawwii takka nu godhe. إن الشيطان لكم عدوا فاتخذوه عدوا جاء رب سبحانه وتعالى. Aboo, shayxaanni kun adawwii teeysanii, isinilleen adawwii godhadhaa jee. Zamana shayxaana jaalalloo keeysa godhannu jirra. Yaa Allah, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yeroo hunda message erga. Messageni Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa arraan tana nutti erge virus, corona virus. Namni message kanaan hin dammaqin, wallahi dammaquuf hin taa'u. Wallahi dammaquuf hin taa'u. Irra deddeebi'eetiin si hima. Messageni kun nama hunda dammeeysuu qaba. Messageni kun xiqqaa dammeeysuu qaba. Yaa akhii fillah wa yaa ukhtii fillah. Daa'imman xixiqqaa hafuura baafachuu dadhabee olii fi gad hafuurri isaanii deemu ni agarta. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba kana sirraa haa qabu. Aboo, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si yaadachiisuu dhufe, akka wataaddarri isaa hedduu taate. Duba adawwii keenya kana jaalalloo godhachuu irraa waan ka'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa كلا كلا لا تطعه واسجد واقترب، كلا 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 لا تطعه واسجد واقترب. كلا، aboo, jalaa didi, lakkii, jalaa didi, lakkii, shayxaana jalaa didi, lakkii. واسجده, Rabbii keetiif sujuudi. واقترب, Allahatti dhihaadhu. Eeysan Rabbi irraa baqatta? Karam deemta? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nuti kara isaa baqannu nu ajaje. ففروا إلى الله, kara Rabbii baqadhaa. Eeysan Rabbi irraa baqanna, yaa obboleeyyan? Rabbi irraa baqachuun kar takka nun geeysitu. Ergamaan Allaha salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi akkana jaa: أقرب ما يكون العبد، أقرب ما يكون العبد من ربه وهو إيه؟ وهو ساجد. Salaata irraa fagaatte، salaata irraa fagaatte. أقرب ما يكون العبد, gabrichi Rabbii gaafam Rabbii isaatti dhiyaate jennaan, أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. Ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم، رواه مسلم، Muslimiitu odeeyse. Aboo, Rabbii keetti dhihaadhu. Rabbi ka dhukkuba kana nurraa fuudhu ni feeta? Rabbi ka kana dhukkuba kana dhabamsiisu ni feeta? Rabbi dhihaadhu, Rabbiif sujuudi. Wallaahi dhukkubni kun ni deema. Gaafa ati addi tee Rabbiif lafa kaayamuu didde, Rabbiin waan dirqiidhaan, waan hayyama malee lafa darbee adda tee lafa kaayaa fida. Intabihu, qacellotti ifadhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hedduu nu fatane. Yaa akhii fillaah wa yaa ukhtii fillaah, dalagaa addunyaatiif ni baata, dalagaa addunyaatiif ni deemta, ni dalagatta, ni ceceeta. Ganama subii yoo kaatee karaarra dhaabbatte, yoo nama kana gaafatte, eeysa fiidanii yoo jetteen, kara dalagaa fiina siin ja'an. Yeroo asrii isaan dalagaarraa deebi'an yoo kararra dhaabbattee eeysa deemta jetteen, kara manaa deemna siin ja'an. Yeroon turu yeruma lama, yeroon takka ta dalagatani, yeroon takka ta raahaa godhatani. Addunyaa irratti immoo ka dalagannu, aakhiraan ammoo ta raahaa itti goonu. Yoo addunyaa irratti ka salaata dagattu taate, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa boruu wanni dura inni irraa si gaafatu maali? Salaata, soommanaa miti. Yaa akhii fillaah, salaata jechuu mee xiqqisho siif haa himu, arkaana islaamaa keessaa tokko. Yoonii fi soomana soomanuu dadhabde, Rabbiin irra siif kuta. Wallaahi irra siif kuta. Yoo hajjii dhaquu dadhabde, Rabbiin irra siif kuta. Yoo zakaa kannachuu dadhabde, Rabbiin irra siif kuta. Waa sadi Rabbiin irra siif kuta. Islaama taatee. Taangaa shahaadateyniidha. Shahaadaa gartee ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullah eega qabatte booda, achi booda waa sadii dirqama sirra ta'a. Salaata gad dhaabuu, hajjii dhaquu, soomana soomanuu. Waan sadeen kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yoonii fi gartee dirqamni si dadhabsiise irra siif kuta, walaakin salaata irra siif hin kutu. Wallaahi salaata irra siif hin kutu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Dhukkubsattuu dhukkubsachuu baattuu salaanni dirqama. Sahaabtichi ergamaa Rabbii qaalii Khubayb ibnu Aadii gaafa gartee isa qabanii boojuu keessaa isa qabatanii, isa kana mee ergamaa Rabbii bakka tee tana osoo buufnee akkamiin laalta je'anii, mee dhagayi waan inni je'een: wallaahi ergamaa Rabbiitii gartee mana isaa taa'u jiru qoreen isa diruu hin hayyamu je'an. Qoreen isa diruu waan biraa dhiisi, bakka tiyya tana buusuu dhiisi. Idan maal je'aniin? Fannisanii coraa isaa cicciruu deeman. Fannisanii qaama isaa mummuruu deeman sayfiidhaan. Khubayb ibnu Aadii, sahaabtichi ergamaa Rabbii qaalii, salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi, mee dhagayi waan inni je'eeniin sii hima. Waan ajaa'ibaa je'een: mee raka'a lamaan salaataa na dhiisaa je'een. Jara lazzaa iimaanaatu galeef, jara lazzaa salaataatu galeef, nuti salaata kana ka qulus qulus goonu. Gariin keenya kan salaanneetu ol bahee nama arrabsa. Yaa obboleeyyan, arrabni waan biraati. Salaata dhiisuun waan guddoodha Rabbi biratti. Duba gartee obboleeyyan, inna tarku salaati, aboo salaata dhiisuun gartee akbaru min azinaa, wallaahi zinaarra guddoodha, wa akbaru min qatli nufuusi, lubbuu ajjeesuurraas hedduu guddoodha salaata dhiisuun. Yaa Rabbi, warra salaata isaan irratti tiifatu nu taasisi. Laa yaznii jedhe ergamaan Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi, laa yaznii azzaanii, aboo namni zinaa godhu san zinaa hin godhu, hiina yaznii wa huwa mu'min, isaa gartee yeroo zinaa dalagu san isaa mu'minaa zinaa hin dalagu jee, iimaanni isaa hagoogamu malee. Salaata dhiisuun zinaarra guddoo. Salaata dhiisuun hatuurra guddoo. Salaata dhiisuun lubbuu ajjeesuurra guddoo. Arraan tana waan xiqqoo takka fudhannee hundinuu salaata akkanuma dhiisee bira kuta. Duniyaa arra barbaada deemtu kana boru irraa duuta. Eyna aljabaabira? Mee warri duniyaa tana gartee qabatee addunyaa tana daakuu ture eeysa jira? Hin jiran. Wa ayna alakaafira? Wa ayna tujjaaruhaa? Mee eeysa jira naggaadeen duniyaa tanaa? Ka akka Qaaruun eeysa jira? Hin jiru, du'ee jira duniyaa tanarraa. Namni subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin guyyaa boruu wanni si gaafachuu taa'u salaata. Ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkana jee: al-ahdu alladii baynanaa wa baynahum as-salaat. Wallaahi daangaan gartee nuu fi isaan jidduu jiru salaata je'e boo. Man tarakahaa, namni dhiise, faqad kafara, wallaahi kafree jira jedhe. Osoo Rabbi fayyaa sii kannee jiruu salaata kana ka dhiiftee biraa deemtu yoo kan taatu taate, wallaahi kafartee jirta. Wallaahi kafartee jirta, irra deddeebi'eetiin sii. Osoo fayyaa qabduu adda Rabbiif lafa kaayi. Osoo lubbuu qabduu adda Rabbiif lafa kaayi. Osoo kiroonaan dhufee lafaan sin dhooyne adda Rabbiif lafa kaayi. Miiseeja Rabbiiti kiroonaan amma dhufuu kun. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana je'ee dubbata. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. فخلف من بعدهم خلف، aboo isaan duubaan dhufe jee, ummata gaggaarii dabre baan isaanuma kana duubaan ummanni tokko dhufe ka salaata dagatu, ka salaatatti dhiisu. Allahu akbar! Wattaba'u shahwaat, waan ifii fadhan jala deeman, siyaasaa jala deeman, kubbaa jala deeman, waan hin taane jala deeman. Shahwaadha jechuun waan lubbuun tee feete hunda. Fasawfa yalqawna ghayya, wallaahi ganaa qunnamuu ta'an, ganaadha arkuu ta'an, ghayyi ganaadha arkuu ta'an ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Allah, salaata, salaatan dagatin. Salaanni nuura, obboleessa kiyya. Salaanni siifi Rabbii kee walitti hiite, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Ni salaatta? Yoo hin salaanne kai amma salaati. Yoo hin salaanne kai ammaan tana wudu'adhuu salaati. Kai adda Rabbii keetiif lafa kaayi. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, Kallaa laa tuxi'hu wasjud waqtarib. Aboo hin hayyamin je'e laal. Aboo hin hayyamin warra mataa jabaatuu fi shayxaana gartee, wasjud, sujuudi, waqtarib, Rabbii keetiin dhiyaadhu. Kayuu du'adhu. Rabbi ka si argu. Duba gartee warri jecha Rabbii dhagahee salaate. Innal abraara lafi na'iim. Aboo warri toltoltuu dalagu, warri gaggaarii dalagu, warri sujuudee adda Rabbiif lafa kaayu, lafi na'iim, ni'maa keessatti jiraatan guyyaa qiyaamaa. Wa innal fujjaara lafi jahiim. Aboo warri fujjaarri dachii duniyaa tanarratti sujuuda lafa hin kaayin Rabbiif jecha, jahannam keessatti fuulli isaanii rigamuu ta'a. Wal'iyaadu billah, Rabbitti irraa maganfan, obboleeyyan. Allah subhaanahu wa ta'ala akkana jedha: ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aboo namni gartee salaata Rahmaan kana biraa deeme, lakkisee dagatee biraa deeme, نقيض له شيطانا, isaafi saahiba goona shayxaana gartee, فهو له قرين. ومن يعش عن ذكر الرحمن, namni gartee garagalee dagatee lakkisee biraa deeme, نقيض له شيطانا, shayxaana isaaf goona je'e, فهو له قرين, inni isa saniif saahiba je'e. Duba shayxaanni kun, subhaanallah, aboo saahiba shayxaanaa tahuu ni feeta? Aboo jaalalloo shayxaanaa tahuu ni feeta? Kallaa, kay salaati. Salaanni nuura, salaanni iimaan, salaanni gartee haada siifi Rabbii kee jidduu jiru, ittisaala siifi Rabbii kee jidduu jiru. Salaati, miiseejii Rabbitti ergi: "Yaa Rabbi, kiroonaa nurraa dhabamsiisi" jee. Rabbi nurraa dhabamsiisa. Subhaanaka yaa Allah! Meeqaantam keenyaatu salaata dagatee, salaata wallaalee maqaa islaamaatiin ifi yaama? Kallaa, hin jirtu balaaxaan akkasii. Islaamummaan ifi yaamuun akkasii hin jirtu. Deem biraa abbaa, siifin hima, wallahi islaamummaan akkasii inuma hin jirtu, biraa deem. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض جاء رب سبحانه وتعالى. إنا عرضنا الأمانة، أبو نتي أماناتنا نفي نجأ، على السماوات والأرض والجبال. والله gaara kanaa fi samii guddoo isin gartan tana hundarra amaanaa tana finne. Amaanaan tun islaamummaa fi salaata, islaamummaa fi salaata amaanaan guddoon tun. فأبين, ni didan, أن يحملنها, isii tana baadhachuudha didan. Samii guddoon ati gattu tunuu fi dachii guddoo fi gaarri kun hundi ni dadhaban amaanaa tana. Amaanaa ati baadhattee akkanatti ittiin safaaxxu kana. Amaanaa ati baadhattee itti maqaa baddu kana. Amaanaa ati baadhattee itti waan feete dalaydu kana. Kana duba gaaraaf dachiif samiin didan. Fa'abayna an yaxmilnahaa, wallaahi ni didan, isii tana fudhachuu didan. Wa ashfaqna minhaa, irraa hadoodan, irraa hollatan. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ilmi namaa ni baadhate. Inni kun gartee duba ilmi namaa kun zaalimaa fi jahuulaa, wallaalaa haala ta'e wajjin ni baadhate. Amaanaa guddoo tana firra baadhate. Akkasii wajji yaa qawm, yaa qawm, yaa ambayyoo, walit dhaamna, waliif himna, walin lallabna, wanni ati keessa jirtu daguudha. Innama alhayaatu duniyaa lacibun walahw. Wallahi jiruun duniyaa tun taphaa fi gartee qananii waa xiqqishoo takka. Wama alhayaatu duniyaa illaa mataa'ul guruur. Jiruun duniyaa tun qananii xiqqoo nama deeydu, biliclicii malee hin taane. Waan feete arkattus irraa deemta, waan feete qabaattus ni dhabda, waan feete dhabdus ni arkatta. Walaakin Rabbii kee arkachuun ni jabaatti. Rabbii arkadhu osoo addunyaa tanarraa hin deemne. Sittiin lallaba, sittiin iyya. Ammoo yaa qawm, yaa ambayyoo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Khaaliq, yaa Rahmaan, yaa Rahiim, ni dandeeysa. Yaa Rabbi, gabricha kee kana dhageeffachaa jiru kana ni dandeeysa. Yaa Rabbi, rahmata keetiin iimaana keeysa buusi. Yaa Rabbi, rahmata keetiin karaa gaaritti as deebisi. Yaa Rabbi, rahmata keetiin qalbii isaa keessa jaalala salaataa kaa'i. Ahibbatii fillaah, assalaatu, salaata jechuun silatun baynaka wa bayna rabbik. Wallaahi bilbila sii fi Rabbi jidduu jiru salaanni. Ka ati arraan tana dagattee biraa fagaatte kun. Arraan tana osoo wanni tun muhaadaraa tahuu baattee waan biraa taate, malaayiin arraba osoo taate, nama dhibba meeqaatu laala. Yaa Rabbi inna qawmii, yaa Rabbi inna qawmii, yaa Rabbi inna qawmii ittakhadhuu haadha alqur'aana mahjuuraa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi inna qawmii, yaa Rabbi qawmiin tiyyatun ittakhadhuu haadha alqur'aana mahjuuraa. Qur'aana kana baqatan. Yaa Rabbi. وأفوض أمري إلى الله، أمريتي أنخر ربيتين ديبس. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan keetiif dhaaminaan je'e, وأنذر عشيرتك الأقربين, aboo dhaamiif je'e bar ambayyoo tee tasa dhiyaattu. Haa fadhan sillee arrabsanii, haa fadhan sillee dhawanii, haa fadhan sillee miidhanii, وأنذر, aboo kay dhaamiif, عشيرتك الأقرب, ambayyoo tee tasi dhiyaattuuf kay dhaami je'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Isinittiin lallaba. وأفوض أمري إلى الله، أمريتي يا أمو خرا ربي تين ديبس. آه. اللهم انفعنا بما علمتنا، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وصلى اللهم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إلى اللقاء.